Isa xumuraarra geenyeerraa hanga ammaa kan beeknuun gaaffii fi deebiin xumuraa weellisaa Haacaaluu Hundeessaa torban 2 har'aa ajjeefamuun dura miidiyaa irratti taasise OMN waliin. Guyyaa dheengaddaa qorattoonni abbaa alangee federaalaa sagaleen Haacaaluu garee Shinee jedhan irraa doorsisni itti taasifamaa ture akkasumas jijjiira kana jijjiirama kana deeggaruusaa ibsee OMN kutee hambiseera jechuun himataniiru. Gaaffii fi deebiin guutuullee miidiyaa irratti akka gadhiifamu himan. Galgala kanas miidiyaan biyyaalessaa sagalee citeefi akka gadhiisu beeksiseera. Dhimma kana irratti gaazexeessaan Hacaaluu dubbise akkasumas sagantaa sana dhiyeesse Guyyoo Waariyoo waan ta'e akka nutti himu gaafanneerra. Turtii waliin taasisne kunooti. Miidiyaa kamiyyuu keessatti interview tokko yeroo tolchite saatii sii qaban yookaan air time sii kennanii jira, dabalataan waan haasoftu guutuu interview gubbaatti hin dabarsitu. Interview'n naaf Hacaaluu waliin goone yaa wanni keessa edit godhamin jira, garuu wanni intentional akka ammaan san dubbatan kana keessa baasanii tokkolleen hin jirtu. Hacaaluun interview akka isa taasiftu barbaadee ture. Yaa, isan na gaafate, isan request na tolchee. Erga interview tolchitee booda, erga isa gaafattee booda, gaaffiif deebiin sun qilleensa irra akka hin oolle Hacaaluun si gaafateera yookiin immoo namoonni isatti dhiyaatan si gaafataniiru? Waan hunda eegi interview'n dabartes walaasaa turre, yaada gargaras kennaaf ture, innillee na gaafachaa ture. Haa taatuuti ammoo wantoota muraasa tokko osoo keessa baafte kanneen naan jedhe wanni tokko lama hin jirti. Sun keessa fakkeenyaaf amma kaleessa gizeef kennanii sossodaachisa qaamoleen maqaa warri mootummaa maqaan dha'a shaneen na sodaachisa jedhu keessa kutanii waan jedhan tokko dhaga'ee ture. Hacaaluun waan shane jedhanii na biratti waan inni dubbatu dhuga dubbachuuf hin qaabadhu. Qaamoleen gargara sossodaachisuu nallee dhuunfaan natti hima ture. Nayyuu akka dhuunfaatti dhufee na gorsa ture. Atis miidiyaa gubbaa piirgoota wanni hedduun sirra dhaqqabuu dandeetti. Miilaanis hin deemin jedhe, yeroo baay'ee nayyuu na gorsa. Gizee iddoo wal agarraan gizee hedduu taaksuun falaa dhuunfaanis bir dhufa ufee gadhii jedhe, yeroo baay'ee na gorsa ture. Kanaafuu wanni Hacaaluun gaafate keessa kun hin jirti. Wanni nu ammoo interview'n sun sa'aatii tokkoof wayii godhamtee, daqiiqaan ammoo airtime'n OMN naa eeyyama kan interview'n sun itti dabartu kanaa eeyyaman daqiiqa 35 qofa. Ammaal tolchee interview Hacaaluu waan sabi dhaga'uu barbaaduuf ililaalchi gaazexeessummaatiin waan important ta'e kan uummata Oromoo must dhaga'uu qabaa jedhee yaade daqiiqaa 50 keessa baasee, sun keessa editor waan didiqqoo tokko keessa kukkutee sirbi dhum irratti nu amma affeerre jirra sunillee na affeerree gargar baane, garuu airtime hin qabne jedhanii sullee keessa jirraayyuu keessa baasanii turanii. Kanaafuu wanni ta'e akkana ammayyuu. Tarii qondaaltonni abbaa alangee akka tumtiyyuu dubbatte bakka shanee jedhu akkasumas immoo bakka jijjiirama kana nan deeggara jedhu dhaabichi OMN kutee keessaa baasee jedhaniiru. Tarii wanni cite hafe jette sun qabiyyeewwan akkasii kana qabaa? No, hamma jijjiiramichi deeggar jedhe keessa kutan jedhu akki jijjiiramichi waan tokko tokko jijjiirama keessa waan deeggar akka inni qabu wanni nu dabarsin baay'ee jira. Fakkeenyaaf Oromoon Oromoo ijjeesuu yookaan walitti dhukaasuu caala wanni nam jibbisiisan jiru. Tokkummaa Oromoo irratti strongly dubbata. Kaan ammoo muummichi ministeera Oromoo miti yookaan ayyu dureen adda bilisummaa Oromoo maqaa akkanatti baasanii kun fudhatama hin qabu, dogongoriin jira, dogongor waliin dogongora akkuma jiru ta'ee garuu maqaa akkana wanni walitti jechuun kun hin barbaachisu ka jedhu waan polite ta'ee ka waan mootummaa dubbata baay'ee dabarsi. Waa'ee maal ture naan jette, dhiifama, inni akka citu barbaadu jettee sitti hime sun? Wanni inni akka citu barbaanne sun am namootni as sodaachisuun kanaan wal qabatee achi follow up question gaafadhee waan sodaatti qabda jennaani lubbuu qufaatee iyyuu dootu. Nam tokko hin sodaadhu jedhee ture, ishe sun xiqqoo adoo keessa baafte naan jedhee keessa baafne jira. Qaamolee mootummaa, qaamolee opposition waan uummati keenya dhaga'u barbaadu dhiyeessinaa, namoota finni sun ammoo uummataan wal fiduu malee uummataan gargar fageessuu miti. Kanaafuu jecha Macaaluu adoo miidhaan irra dhaqqabu jedhanii keessa baasan jedhan sunini I don't know, kun naafi nayyuu na ajaa'ib, yoo miidiyaa gubbaa dhaga na dhukkuba beekta na dhukkuba. Dhaggeeffattoota keenya, sagantaa BBC Afaan Oromoo caqasaa jirtu. Dhimmoota kaan keessumaa haala Guyyoo Waariyoonii fi gaazexeessonni OMN keessa jiran immoo boor isiniif dhiyeessina. Egaa sagantaawwan biroo immoo gama website keenyarraa argachuu dandeessu. Boor walitti deebinaa. Sagantaa irraa kan isin qopheessite Firaafolii Dhugaasaadhaa, kan isin dhiyeesse immoo Ammayyuu Taanaadha. Boor walitti deebinaa, halkan gaarii.